Dadeen ture galatooma feedbackin baay'ee bareedaadha akkuma ko kan gubattan natti fakkaatee jira. Haa ta'u malee immoo faawulii tokko jira dhiifama gaafadha. Aareetanii seriously dhugaa baay'ee natti dhaga'ameetu. Gatii kanaaf immaan guddoonni keenya dhiifaman gaafadha jechuudha. Yaadan qabu immoo kanarratti yaa gurra keessan cuqqaaladha iddoo sanatti. Anna sifaan biyya jirti. Warri mootummaa naannoo Oromiyaadhaan intala kana nuuf gaafatanii. Namoonni akka eenyu maqaan ishee Habibaan fa'aa warra faannoo deeggaranidha. Mana sana keessa deemaniitu Oromoo hamachuun why is the reason kana tokko. Ijoolleen biyya alaa jirtan immoo gurbaan sun gurbaa Jimmaati maqaa Wallaggaatiin daldala Kanaadaa jira jedhanii eenyudha Kiyya James no Kiyya Jamal whatever you call him jedhee keeshee sana siifollee jechuudha kana kanumaan dubbadha. Waayini amma guyyaa lama guyyaa kaleessa guyyaa guutuu suuraan adda addaa maxxanfamaa jiru afarfamaa jiru maal kana jechuudha. Yeroo gaafa jalqabaa suuraa Jawaar waggaa 8 waggaa 9 gaafa maxxansaa ture indi keessanii akkuma bo'ee gootanii jechaa turtanii jechuudha. So dubbichi amma qe'ee Oromoo jeequu fi uummata keenya sadhumaa jiru hangar guttiin irraati. Dhugaan isaanii akka hin baane namni akka sagaleen taaneef Oromoon akka waliin hin dhaabbanne kan Jawaar jeeqaa jirudha jechuudha. Dubbini ijoolleen karaa biyya Arabaa kuni kan bubbuleedha kan tureedha yoo xiqqaate waggaa 4 oli kan ta'e yookiin waggaa 3 ol kan ta'edha jechuudha. Jawaar amma kaleen gaddaa mucaa sayni maxxanse suni wantoo murmuree nyaadde jedhu sunfaa jechuudha. Ijoolleen qabamanii jettanii hin sobu ijoolleen tokkollee kan qabamallee hin jiru jechuudha. Jawaar is out of information. Namatti ati maxxansaa jirtu sitti kennaa jiran kun hundumtuu waan ati barreessite keessallee hin jiran irra caalaan isaanii jechuudha. Tokkollee maaliif akkati joonjooftee uummata Oromoo akkati jeequu barbaadde I really don't know. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf ijoollee gurbaa sana qalee caalaa yakkamaa guddaan sidha. Yeroo ammaa kana jechuudha. Maaliif wette gaafa ijoolleen kun shugguxii miti qawwee 30 ol faa bitanii 20 ol faa bitanii gaafa naannoo sanatti ergaa turanii guyyaa tokko gadi baatee waan tokko waan dubbatte hin qabdu. Har'ati dubartoota kaleessa ergachaa faa turteetu har'a maxxansiteetu maqaattiin Oromootti wal nyaachistaa jechuudha. Qabamanii jettaa maaloo ta'anii jettaa nama si deeggaru dude warri caacuutiin si jala deeman kun immoo sirriidhuma maaliif peejii isaanii irratti maxxansani? Maaliif peejii isaanii irratti maxxansani? Ati kan kee irratti gatii maxxansitee fi dhugaa taamoo gatii ati maxxansitee fooloorii fi laayikii amma sana gatii qabdu moo yookiin laayikii 5,000 10,000 laayikii godhee fi sheerii godhee fi dhugaadha jedhume amma. Hinjiru bari waan akkasii. Sigalee miti. Kanaaf Oromoon jeeqin. Oromoo walitti naqin. Ijoollee makana kaleessa kan walitti birrii qabe kan sagalee siitee kan siif dhaabbataa turedha jechuudha. Har'a garuu si didanii jennaan. Har'a si faarsuu didanii jennaan. Maana faarsuu didanidha kanatti maraataa jirtu jechuudha. Sigalee maana faarsuu didanii maana wajjin dhaabbachuu didanii maa maqaa koo dha'uu didanii sagalee ta'uu yoo ta'e maaf sagaleen taatu hangar guttiniif sagalee yoo ta'uu yoo ta'e yaa amma ta'een gadda gadi baatee maal jette poolisiin si waa amma CIA maaloo FBI minaaminte yajawwe you are out of nothing. Ati hojiin kee malak humni kee yoo makka ta'e beekta humni kee hanga lamaan
naannoo Itoophiyaa naannoo Oromiyaa bushaa tureettidha. Lammaan eddii achi bu'eeti booddee humna tokko illee hin qabdu jechuudha. Si galee miti eddii lammaan iddoo sanaa ba'eeti ati humna hin qabdu. Waan tokko illee gochuu hin dandeessu. Namni waggaa furguutuu miidiyaa kanarraati gandaan wal nyaataa ture wal arrabsaa ture birrii guuraa ba'anii waan meeqa gochaa turani maa in dhaabbatiin jette amma kan nama arsuu keessaa jechuudha amma dhuguma amma qoymee kottaa waan sanitti hima jarri suni balleessani mucaa sana qalaniis haa ta'u reebaniis haa ta'u ajjeesaniis haa ta'u mukool keessa kaaniis haa ta'u balleessaniiru nutu beeka akka isaan balleessan miti nuti ilmaan Oromooti. Kanamma dhugumatu shortaan qabeeratee mucaa sana biyya ormaa keessatti akka inni ajjeefamuu fi akka inni hidhame namni isa gaafatu illee hin jiru saqoqoo kanan taane kan inni jedhu jechuudha. Oromoon gumaa baafata bari. Maaliif shortaatti fiddani jaarsummaatiin wanta biyya rabaa deemaa jiru kana jaarsummaatiin dhumee hin duuka katee Oromoon akka waliin dhaabbatu akka waliin ajjeesne akka gandaan waliin arrabsine kakatanii hirphuu walii seenanii addaan baasu moo shortaa biyyo anamni isa dhuga amma namni biyyo Eurooppaa keessatti yoo qabame hin nyaata hin dhugaa televiziyoonii isaa ilaalaa bilbila qabaa intarneetii qabaa hin baratallee biyyatti yoo hidhame immoo maatiin illee jiru raqanii hin gargaaru afaan tokko dubbatu Culture isaa keessatti jira yoo hidhaman illee jechuudha. Si galee miti. Inni garuu biyya Arabaa kana keessatti hidhamu kan isin akka kana dhalan anamma kana dhibe maal akka ta'e beektu. Namni akka du'uu fi akka ajjeefamu ila isin jechuun seexana jechuudha bari. Ela seexana kana kan hin jedhamne dhiiga namaa soorrachuu, dhiiga namaa xuuxuu, dhiiga namaa dhuguu, lafee namaa caccabsuu. Foon namaa nyaachuu kan bareedha jechuudha. Akkasiin gammaddan argitan miti. Ijoolleen AItiin sinitti taphatte by the way. AItiin sinitti taphatte namni qabamee sin jiru namni maal ta'e sin jiru. Dhiiga namaa garuu dhangalaasuuf ilaala. Ijoolleen kun hundi sheeyyuu jechuudha. Afarsoos jedhi mucaasa sanas jedhi mucaasa Jarman jiru jedhi. Amma tokko jirti wallagga tokko keessa jirti achi kee jaritti sana keessa jirti maqaa wallaggaa kan dhuftu kuulloo wayin tokko jirti maqaan ishee Marcos gurbatti Marcos jedhamtu afaan baddu sanbata charchii olti kan tokko yakka sana keessa kan harka qabu tokko sheedha jechuudha shin wallaggadha hattuun sinii galee miti inni lema Ameerikaa keessa yoo ta'e warra Meeksikootu reeppisa godha malee mootummaan isa nyaachisa isa obaasa. Inni biyya Arabaa kana keessatti maqaa Arabaatiin qabamee biyya Arabaa kana keessatti yakka inni dalage qabamee biyya ormaa keessatti waggaa 30 waggaa 40 hidhamu. Itoo Oromoon nuti aadaa qabnu. Ati nama guddaa miti ati nama biyya bushu miti. Achirratti dhoofdemoo jora kana waamtee guruppii keessatti waamtee gorsitee dhaabaa wanta kana jechuu sirra ture. Ati amma aarii irraa qabda saayikoo taatee jirta. Si galee miti Jawaar. Saayikoo ati taatee jirtu si deeggaraan jiran si bira dhaabbataan jiran ijoolleen kuttee deemte si caala barte bari minaan birrii barte minaan jireenyaa barte mi'aan muxxee barte ijoolleen mi'aa namni ka'ee teessisu argite akkuma siinsi teessisaa turan akkuma siinsi kabajaa turan amma jarri dur siif turanii amma nduu individually ndu naannoo saatti king of gangster jira jechuudha. Atoofi keetii yitee caraanteetu mana hidhaa biyyi keessa kanatti baatee jechuudha. Keeniyaa keessa kana talaaktee baatee jechuudha. Amma dhuguma ijoolleen kun biyya Arabaa kana keessatti ituu hidhamanii maalirraa argatame natti himime. Nuti akka Oromootti maalirraa arganname natti himime. Haadhuma isaa walaa fixanii haadhuma isaa walaa jibbanii haadhuma isaa Oromoo kana busy gootee jirta jechuudha guyyaa lamaan kana busy